Rabboo agartee miti mooyi badii kee. Maal ta'an? Badii kee argite miti kunoo. Badii koo maaliin godhee jaalmar? Badiin kee gaafittiin mooyi har'a ani sin jaaladha. Sin jaaladha jennaani sin sodaadha wayii sitti hin fakkaatiin. Sitti himuu waan min dhiisu waan na danqe hedduutu jira. Har'a garuu gara badiinsaatti deemta waan ta'eef qabsittiin haa baddu. Sittiin hima na dhaggeeffatu kan furaati kun. Waan ati goote si sossobaan ture malee sitti himaan turree jechuudha. Inni kun insi balleesse. Kanaafiyyuu sittiin himaa har'a na dhagaye. Waan ati goote. Ayyee. Waan ati goote qabsoof baate mana. Qabsoof baate. Ijoollee jajjabduun filee sitti kenne rasaasan itti sii guute meeshaa fileen sitti kenne jabaa sin jechisiisu sun jabaatu si jala jiraa fi jabaa taate argite jabaatti jala jiraa fi jabaa taate jabaa jechuun garuu jabaa walitti qabanii sanaan miti jabaan ijoollee yeroon hir'ina jiru meeshaas fuudhee rasaasas fuudhee ijoollees filee kaa naamusa qabdu kaa suusii hin qabne ennaa jettanii warra dabeessa maalii warra suusii na rakkisanii hin ajajaman ennaa jettu si jalaa fuudhee nama kaanitti laafaa meeqa hir'uu meeqa ka qabu suusii meeqa qabu ennaan itti kennee hojii hojjetan jaboo warra sana simiti quba qabaadhu. Ijoollee jajjabduu akkasii waliin loltanii walii wareegama guddaa kaffaltanii maqaa horattani. Achuma tura. Ayyee. Xiqqoo ishee yeroo naa kenniitis itti naasaa warra si jeequ. Ijoolleen natti dhumnaanii natti deebi'aniin ijoolleedhaan. Warra si jeequ sin dubbisa booddee naa of hojii hin qabaa jedhiini. Ijoollee akkasitti waliin loltanii waliin jabaattanii jabinni suni guutummaa addunyaatti jaallan keenya furgaatuu keenya urjii lolaa keenya mooyii keenyaas jechisiise. Akkasuma akkas miti. Dhugaadha. Akkas ijoollee akkasii waliin loltan sana akkasitti deemtanii maaltummoo ta'e waliin beekna mooyi ani akkan dubbanne kana taasisaa jiru wanti ta'e haala akkasii wareegama kaffalaa jabaa taa'ennaa deemnu diinni keenya waan godhetu jira diinni keenya waan inni godhe wallaalaa keenyatti dhimma bahee ijoolleen kun kophaatti wareegamte kophaatti akkas taate kophaatti maalii taate sitti himeera kanaan duras olola ture ololli ture sun akka waan balaa hamtuuf jabaa ennaa walitti qaban beekin lafa jabaa haa buqqisuufi. Kaanin laafaa jimmatti ergine waraana komaandarii tokkittii qabu roobaa kanan jimmatti erge nama buqqisuu danda'u waan ta'eef ibbo achitti dhaqee wareegamennaa meerre nam tokko achi keessan dhaabanne achi keessaa bahee baqate. Kanaaf jabaan lafuma jabaatti ergu iccitii biraan qabu. Nyaabi keenya immoo isa kana wallaalaa keenyatti dhimma bahee ijoolleen kun akkas ta'a maali ennaan gaddeebitan. Madooftani ijoolleen itti biratti madoofte ijoolleen madoofte kuni madaa'uuf baate du'uuf baate. Yoo haqa isaa walitti hinna ta'ee taa'uuf hin baaneeti mooyii wareegamuuf baate madaa'uuf baate namni mooyinii akka wareegamuuf ergame iddoo akkasitti ergame filatame sirrii akkati wareegamtuu fi akkati lafa saaqtuuf hin si ergi garuu wallaalaan keenya kana naan hubatu waan ta'eef yoo waa taatanii qabsoo kana bada Oromoo akka takkaa walii galee waliin jiraachuu hin dandeenye kana diigumsa wayii dhufa. Rakkootu dhalata wareegamni immoo deebi'ee ijoolleen kun wareegamni ishee kosii ta'a bishaan ta'a jedheetanii rakkoo meeqaan calluma sibiin jedhe marfee fuutee namni si akkamuu dideennaan ofii kee of akkamta hin beekumsa immoo achi booddee ijoolleen madoofte jennaan nama tokko lama madaa'e nama tokko lamatu wareegame akkatti dhiisnee deemnuu hin qabnu jette nan dhiise lafa xiqqoo tokko kiiloomeetira tokko hin taane ennaa achuma naannoo tokko qabattanii akka waan diina hin qabne akka waan diinni boru hin dhufne akka waan Oromiyaa keessaa baatanii Ameerikaa keessatti lafa bilisa ta'e wayii tokkorra jirtanii achumatti gadi teessu sitti nima ka'aa deemaa qabeenya fuuneerra birrii fuuneerra konkolaataa fuuneerra akkam goona. Akkasumatti yoon jedhe nan dhageessuun waanan keessa kootti sodaadhutu jira beekta. Siitiin miti ololichatu jira beekta. Duuba keessanii waan jiru waan baay'ee waan wal xaxaa meeqa sin hin beekne jira. Yeroo sana calluman siniin jedha. Uummatatu nu kadhatee uummati akkas ta'ee qeerroon asiis akkas nuun jedhe mee uummati si kadhatee suni har'a eegdeetta baqattanii keessaa baatanii eelagaasa kana badiin ati dalagde siin jechuutti jiru ni salphatte malee waan tokko kabajaan qabdu amma uummatan kaleessa uummati yoo deemtan akkam taana jedhee abboo ni deemna malee akkam goona ree
na dhaga'uu diddani beeki na dhaga'uu diddani sinitti himennaan sinii galuu dide mixiliksee sinitti himuuf immoo rakkoo meeqatu jira eetiin sodaadhee dhiisuutti jira beekta dhaqee kuni waan meeqa balleesse badii meeqa ta'e sochootee beeki rasaas ana miti ka sitti kennu ijoollee siifile sitti kenne haadhumattu saa jiraattusi waa hundumaa sitti kenne sochoote bobbaate bas bobbaasan ammoo moyii jechuun nama lafa hamtuu saa ta'u gaarii keessatti bakka hin jirretti nama waa dhalche waa gochuu danda'udha guutummaa guututti sitti gadhiiseera godhi siin jedheen si jaaladhee sitti abdadhee si gadhiise. Calluma jettee marfee of waraantee sa'a 24 kuftee ciisaa oolta beektaa hin beeku sitti hin fakkaatiin ijoollee immoo doorsista yoo akkasana gootan akkasana of godhaan lubbuu koo irratti of ajjeesa habboo of ajjeesi waan hin aniisin gabbaraa jiruufi beektaa qabsoon kuni wareegamumti kuni obboloonni keenya kuni diidatti dhumatte kuni sanan tiksa malee hambiraa naa qotaa naa aramaa naa meesaa Ani kanan qaba kanan obaasi kana nyaachisi kabajaa kiyyaaf as naa afi achi naa raffisi siniin hin jenne na beekta mooyi waraanni bilisummaa Oromoo yoo cubbuu dubbattu ta'e irraa kaafee ani marroon hooggana keessan miti. Miseensaa gadittiyuu na beektaa jechuu akka hoogganaatti nan beektu yoo dhuguma dhugaa nama sammuu qabu taate hoogganoota argiteetta kibba dhaqxee abbaan sagalee tokko waan isheen gochaa ooltu ani hooggana waraanaati ani ajajaa akkasiitii akka beektaa jechuu ani kanin siniin jedhu dhiigni keessa maa bilaasha badaa iyyi kiyya kanuma qofaa jechuu ijoollees as qabdeetti ijoolleen kun si jaalatti si kabajji situ urjii isaaniiti urjoota immoo akkasittiin hortani kana waa yoo gidduu keessanitti dhalatte hangam sansatii bakka taate hangam akka ishee waan meeqa tuqxu beekti ijoolleen kun si caalaa sammuu qabdi mooyi sittin hima ijoollee hedduun si jala jirtu si caalaa sammuu qabdi jechuu waan meeqa si gorsiti waan meeqa sitti himti amma taakkee hankeetu hansi jaallattu ka'ati lafarra gangashitee waliin taphattu akka osoo hin taane akka miseensaatti waliin taphattu waraanni bilisummaa Oromoo kana narraa dhaaleedheen nan gammadan ijoolleen sun si jibbiteetti har'a. Dirqama funyaanii baastee afaanii baastee sitti himuu qabdu. Anitti immoo natti himatu. Ani immoo obsaadhan jedha. Obsaa waan hin jedhuufi situ ulee seeraa olitti jira yookaan waraana kaan adabeesiiti immoo inni sodaadha jechuu miti. Eenyuun hin sodaadha nan jaaladha nan kabaja malee. Na beeka onnee abbaan fe'iyyuu yoo ta'e. Wanni anaan na gubaa jiru wanni na rakkisaa jiru sa'a abidda dhalte ta'een hin arraabdu ibidda hin dhiistu jabbii isheeti. Waa'ee keessan malee ani waa'ee kiyyaa fi gurbaa iddoo eessatti waan tokkoyyuu sodaa tokkoyyuu hin qabu. Wanni daggalatti na galchee mataarraa walitti qabanatti fakkaateetu siniin hin eega siniin. Egaan hordoftootaa fi dhaggeeffattoota keenya egaan diinni sagalee hooggantoota waraana bilisummaa Oromoo kan isaan wal gorsanii fi hanqinnaa fi iddoo dogongoraa walitti himan kana akka waan wal dhabdee guddaa yookiin faayidaa biroo irratti wal dhabanitti kan oliif gad oofuudha. Nus sagalee kana dhugaa jirtu adda haa baafatuuf hawaasni keenya qilleensarraa isiniif oolchine. Garuu sagalee kana kan waraabee baasee teelee Itoophiyaa yookiin warra mootummaatiin warri mootummaa sagalee kana akka waan icciitii guddaa argate yookiin waraanni hooggantoonni waraana bilisummaa Oromoo wal qoodanii wal lolanitti kan olii gad hafarsaa jira yoo taatu garuu kun dogongora walii wal gorsuu fi waliif abboomuu yookiin wal ajajuudha malee wal loliinsa yookiin wal dhabdeen tokkoyyuu kan hin jirre ta'uu hubattanii waliif shor gochuu dandeessu galatooma. Sokora martiga adita amma yole sokore ilke karule